Waraanni bilisummaa Oromoo buttaan jaagamaa badhaane Lixa Shagar ona Amboo gandoota jiran keessa socho'uun tarkaanfilee uummata Oromoo boonsan guyyaa lama keessatti fudhadheera jechuun beeksise. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo buttaan jaagamaa badhaane Haliillaa Onkoloolessa 25 ganda doobbii bakka laga daabbis yookiin botoo jedhamutti waraana mootummaa sirii effii 4 deemaa turan haxxee hidhuun Haliillaa irratti raawwateen sirii effii 1 barbadeessuun loltoota mootummaa 5 ajjeesee 11 madoo gochuu hime. Onkoloolessa 26 onuma Amboo ganda xuleetti ganama sa'aa 12 kaampii waraana mootummaa mana barumsaa sadarkaa 1ffaa xulee keessa jirutti itti seenuun 7 ajjeesee 21 madoo hamaa fi 3 madoo salphaan adabuu gabaase. Onkoloolessa 26 ammas dabalee ganda dikii bakka tulluu kormaa jedhamutti konkolaataa waraana mootummaa magaalaa Amboo irraa fi'ee gara kaampii waraana ganda kaarraa keessa jirutti geessee deebi'aa jiru karaatti eeguun barbadeessuun humna waraana mootummaa birmannaaf ganda galaan waddeessaarraa gara sanatti birmannaaf deemaa tures of duuba deebisuu ifoomseera. Oduma walfakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa Onkoloolessa 25 kaaba Lixa Shagar ona warra jaarsoo ganda ejersaatti waraana mootummaa 5 ajjeesee hedduu madoon adabuu beeksiseera. Ittuma fufuun Onkoloolessa 26 waraana mootummaa bakka irraa dhuunfatamee deebi'ee qabachuuf humna hedduun bobba'ee sulula Abbayyaa fi sulula Mogor irraan ganda faajjii ejersaa bakka addaa hidhaa harree jedhamutti lola bane waraanni bilisummaa Oromoo onichaa Haliiluun waraana kana irraa 25 ajjeesee 15 madoon adabee jiraachuu ifoomseera. Bifuma walfakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo ona giddugaleessaa Onkoloolessa 27 achuma aanaa warra jaarsoo kaampii waraana mootummaa magaalaa ejersaa irratti tarkaanfii fudhateen waraanni mootummaa yeroo ammaa bakka sanaa buqqee magaalaa Hooseetti baqachaa jiraachuun barameera.